Kana baas anillee Inaarillee wal fuuneen beekamu dubbii rabbii. Na dhagaye, kana booda kalaas ani naasa'u dhimma ilmaan kiyyaa, case ilmaan kiyyaa irratti yoo inni dhufee sponsor ilmaan kiyyaa kana kanaa sirreessu yoo taate galee kalee kiyyallee gurguree ani ilmaan kiyyaa aarsaa kaffalee ishaaraa sana isarraa kaasisee innillee achi deemee jireenya isaa jiraachuu danda'a. Anillee jiraachuu danda'a. Fedhu jaartii isaa sanas fudhatee haa dhufu sii galee. Dhimmi anaaf isa gidduu jiru dhimma ilmaaniitii fi dhimma case qofadha sii galee. Jaartii isaa Nus kanuma jenne. Nus kanuma jenne, gaafa jalqaba wal fuutan nutti himtanii wal hin fuune. Giroo keessanii waa'ee jireenya keessanii. Kanuma jenne nus. Ani argitanii zarii qaba, maatii qaba isinii galee. Waan isin kabajuuf uummanni Oromoo kaleessa aarsaa naa waliin kaffalee sii galee ilmaan kiyya uummata Oromoo asiin naa gahe waan jedhamuufan isinii himachuu jira malee akka inni keessaan mari'atee hiriyoota isaatiin wal gorsee dhufe sana an wallaaleetii miti sii galee. Osoo madaa kiyya isinitti himuu, madaa ilmoo kiyyaa osoo isinitti himuu, kan isin gara Keeniyaa naan jettanu ilma dhiiraa barakiinaan fuula keetti naqa jedhu isinii galee. Bar akka addunyaatti balkun wanjalaa bar. Warri ammoo na jala deemtanii niitiin kun maraattuudha jettan, Rabbiin ana fuula namaa na dhaabee ilmoo kiyyaa maraattuu naan jettan, isinillee ilmoon keessan fuula namaa isin haa dhaabdu. Nagaa keessa naa jiraadha.